Qusee Gariyyoo jedhama. Yeroo ammaa kana kan argamnu godina Arsii Lixaa aanaa Arsii Nageellee ganda Gaaliif Qelloottii. Mooraan itti argamnu kun mooraa obbo Geetachoo Kadiir kan jedhamudha. Obbo Geetachoo Kadiir karaa horsiisa lukkuutiin muuxannoo gaarii waan qabanii fi muuxannoo gaarii kana waan isinii qoonnuu fi nu waliin akka turtan affeerraa kenna. Obbo Geetachoo, nagaa jirtu? Fayyaa jirtu? Ana akkam jirture? Akkam? Obbo Geetachoo, maal hojjetaa jirtu? Horsiisa lukkuu kana jalqabee jira. Amma nyaata kennaafi jira. Nyaata isaanii qopheessaadhaaf jechuudha. Obbo Geetachoo, lukkuu manatti akkana horsiisuu fi diida gadhiisuun garaagarummaa isaa maali? Amma lukkoota manatti horsiisuu fi alatti horsiisuun garaagarummaan qabu. Lukkoon alatti jiraatan, alatti horatan takkaffaa wanta adda addaa qasaa nyaatu jira. Lammaffaa ammoo nyaata gahaan argatanii akkasitti haadhataniitiin waan argatan nyaatanii oolanii. Sadaffaa ammoo ollaa yookiin waan namaa tokkummaasii namaa balleessitu jira. Kanneen qabee jira kennee alatti horatan. Keessatti ammoo horatamu nyaata gahaa achumatti argatu. Nyaata yookiin gahaa argatanii kan biraa ammoo waan isaan nyaatu, waan isaan miidhuufis saaxilamanii. Gama fayyaatiinis lukkoonni raasaa keessa deemanii naannoo keessa deeman keessatti naannoo qulqullina qabaachuu dhabuu danda'a. Yeroo san wama adda addaa irra deemanii waan adda addaa fuudhanii fi miidhama guddatu irra gahaa jechuudha. Obbo Geetachoo, lukkoota mana horsiisuun faayidaa baay'ee qaba jettaniitti. Qe'ee namaa deemtee haa ta'u fayyaa isaaniillee eeguudhaafi nyaata gaallee argatti jettaniitti. Qotee bulaan tokko lukkuu horsiisuudhaan maaltu isa barbaachisa? Meenuu ibsuu dandeettu? Qotee bulaan lukkuu horsiisuu fi dura bu'aa lukkuu keessaa argatu lafaan gatee beekuu qaba. Lukkuun akka horsiisa adda addaa kennaan yeroo dheeraa fagaattee deemtee nama jalaa baduu hin baddu waan dhiyeennatti hoogganuu danda'anii. Kanaafuu takkaffaa lukkuu fi horana lukkuu itti fayyadamnu jenne faayidaaf horannu ta'uu yoo taate lukkuu kana mana isaanii addatti qopheessuu wal tuttuqqaa namaatii fi horii irraa adda gooneetiin mana isii addatti itti jiraattu qopheessuu. Lammaffaa mana kan qopheessineen booda lukkoota sanyii gaarii yookiin sanyii ta'u filanneetiin lukkoota kana mana kana keessa galfachuu qabna. Lukkoota kana galfannee kan jenneen booda nyaata madaalawaa argachuu qabani. Akkaataa kanaan lukkoota kana yoo horanne lukkoota kana faayidaa irraa argannu. Wanti dura qophaa'uu qabu kanneen jechuudha. Takka lukkoonni kun gizee achii dhufu fayyaa qabuun qaban kan jedhu kanas ilaallee ogeessaan ilaalchifanneetiin lukkoota qulqulluu mana qulqulluu ta'e tokko qopheessanii itti galchinee gara faayidaatti itti deemuu dandeenya. Akkasumas deemnee nyaata lukkuu bakka itti nyaattu nyaata qulqullaa qopheessanaafi kabishaa itti dhibbullee kan madaalawaa xiqqoo kennaan qaama isiirra dhiibbaa yookiin xuriin itti balfaan keessan jirre qulqulluu ta'uu qaba. Tarii ammoo fayyaa isiitiif maali nyaata qulqullaa'aafi. Bishaan qulqullaa argachuu qabdi. Meeshaan kun ammoo qophaa'ee fi jiraachuu qaba. Tarii ammoo lukkoota kana eega horanne haalli gabaa maal fakkaata kan jiru illee qo'anneetiin haala gabaa mijaa arganne itti fayyadamoo taanuuf akkasitti kanneen wal qabsiifnee kanneen hubannaa kanneen qabaachuu qabna. Obbo Geetachoo, amma lukkuu takkaa fi nyaata kennamuu fi meeshaatti kennamu nu agarsiisuu dandeettu? Maarree manni lukkoota kanaaf qopheesse kana fakkaata. Baay'inni isaallee kaaree meetira haga 24 lukkuu kanaafi lukkuu shaniif yookiin lukkoota shaniifi kaaree meetirri tokko yookiin kaareen tokkoon gahaa. Ammoo gama nyaata isiitiin nyaanni isii asirra as jira. Nyaanni isii kun lukkuu takkaafi giraama 90-95 kan jedhutu jira. Amma nyaanni kun maal of keessaa qaba jenne takkaffaa boqqolloon keessa jira. Lammaffaa akkasuma faagulloon keessa jira. Sadaffaa ammoo nuugiin keessa jira. Akkasuma yookiin kaalseemii kan jedhamu kan kun lafeen daakame keessa jira. Akkasuma ammoo soogiddillee keessa jira. Wanti adda addaa keessa jechuudha. Wanti haga nyaata wanna haga 8 tooriitti walitti qabamee 8 kun akka isin tuqu yaale kanatti jechuudha. Amma nyaanni madaalawaa yoo jennu nyaanni kun gosa 8-9 of keessaa qaba. Takkaffaa boqqolloo fudhanne boqqolloon kan lukkoota kanaafi. Humna kennuuf yookiin ho'innaaf humna illee kennaa boqqolloon kunniin baay'ee gargaara jechuudha. Akkasuma ammoo kaalseemii kan jennu yookiin lafeen daakameef dhiigni daakames as keessa jira. Innis as keessatti amma fagoo mul'atu malee waan as keessatti hin beekamu of guurraafatu of guurraachaa jira. Inni kunillee lukkoota lafee isaanii jabeessuu kallee isiin dhaltu sana yookiin sheelii isii yookiin gubbaa isii sana jabeessuu lafee isii illee jabeessuu dhaabannoota lukkuu tanaa midhaasa jechuudha. Akkasuma nyaanni adda addaa kan keessa jiru ammallee wanta akka nuugiitiifi wanta akka faagulloo yookiin furuushkelloo jennu kunniin jira. Inni kunniinis
nyata nyata ibati okin nyata dada nyata okinna lukota fi wana ka protein ta objetoda wanti protein kunini ka nyata vitamin okinna vitaminot adda abujet nyani kunin kanin kanin ukesa qabanyani kun uli qabanyani kun nyata gaya lukota fi madalawet ogesi kopese choda kanafu kunisi hala kana yo qopai lukku foya horacho fi bo argacho fi na magargare nyani kun lukonni Okbella da camera yo lukoni ba okindiko wan kunun sagair gari sokani kunun sagari wan sokani fi takkafa mo kinna lukota kana diacho fi namni tokko yechoda luko fi ti farko fi kemikalo kin wonna ramoto kin ajani mudanni ballesu harka luko fi ti godateteni itti sene yechoda lukota kana sene yechu kana mboda lukota kana sene lukota na gargaru okinna nyaata duddo si kenno fi danda amma kajennu kudan makorichi kuni Orisha takkafa lukota kana senne wan sinya to wan sino kinan dudusan kennu fi yokulkulina ma si egu fi yemmu senu jechoda kana asitti bufannetin kanatti bufanne gadina qannetan achin booda kanatti yo gadina qanne bisa itted anna bisa itted anna luharka kenan tunnetin wolin gaganne jechoda arkena wolin ganna akkasuma debne funetin kobe yokin wan nagodannu kobe addaka asiqam mara kana bira qalutti isatti sindibanna achin booda lukota senu dande jechoda kana fakkata kun ammo mana lukota ke satti gize baaye wanta ka bacteria jamu wukinna lubu qabeyin ijani mudda nenjiran kana mne arge ira itibne ka ammo suuta lukota kana mi da arge socchoda isa kana ammo kun qoricha sanje tu ira itibne ko kinnan bacteria walla fajelat dalatu ramu tala fajelat dalatu ka ira wukinnan balle sinun kana jechoda kun ammo qorichi kun ammo kana laltane qorichi kun maqaada ofi qaba inni kun lukota ratti nafasi ratti glukot horanne kana nafasi ratti wonta ka qinqini jennu wonta injirani ka jennu jira kudammo lukota kanatti wala kana kana ke satti bulbulannete lukota kana ke sadenne itti bi tare ammo yo kanarra tare tin qorichi kun daddabe chuda yo kanarra tare ni garabrati ti debu ftae lukota mana kana ke sa gadi bafnetin eddo sin ollu oltoi qoppe fanne fitine kana maqan isa diazinon ka jamu jira kun qoricha kas jamu qoricha kana dozi saga haga saga di bufnetini isa kana wukinnan kanat bufannet letra haga di dama itedanet kan ammo emeli wukini sisi aga wanti ko lakobsa di dama jamt emeli di dama itana bufanne askesa ammo letra bisan di dama bufannet wulit kurretini lukota gadi afanneti lukota kanat bifne yo kan ammo wanti ranudu ajechoda lukota kana zimbe jenne horande jenne akasumat kesat wodi ifnet majiranne lukondi sono wukinna diba mida raga udanda fayda arganulle abu dandene choda ibe lukoti fi kunamma e galukota horanne ibe lukku kana ittisu qamna kunun saratti ijonu kinna lukota kunun safi ibe ittisu ratti chola amma ibe ittisu fi qorichi kunin jira amma qorichi kuni maqa fi qaba qoricha kana yero baaye bidamnu qoricha kana mali fi qorichi kun ittisalle ukesa qaba wan adda ukesa qaba hin ittisadi becho qorichi kun maqa isa ox tetracycline jama kana kenina abjetu gezeto lukota wuli qamneten haga kenin yuftu jira kun amma qoricho kenna itira ittifannu jechoda qoricha kana wakenne lukon gizeba yidibira ittifamani jechoda takkata singela ranfade lukon gizemara ji asadihini kitibati wakine talalli argachun dirqam kalal abala sotta kajamu jira isa kana wakinnal odoguyan dabar kenna mufiqa aba jechoda kana wakenne fi hala kana wakde lukon hun fayyan isani egama wan irra fayda argachu malle in arganna jechuda kunammo qorichi kuni qoricha malisni amlukun gize ba wan akka parasaiti ramo gara ke sa yohratte ramo gara ke sa sanifi traisalpaj am kunam traisalpan kuni yo albati tamme silukun gaf albati ba yerakisada ma yo sin albati okina si qabe karamal gona kana okinnan hagale sira guyana ga lukun ken ugutti kana okinna irra fudatatani irrafudataatin lukota kennaafi kenna lecho bufin qamnu kun ammo kakalle isani hormoni okine qama dalaw kinna hormat isani o isu dafe okinna akka lukon tun odoli ran kunne faida irra argach o malle kanuf kennitu kun ammo isa kana jechu dal egg stimulator muletia kun amma kun nyaata okinna wan akka vitamin illen qabaychu dal baaye gargara kun kannin kannini fayadamne ojenne akka kanano kinna lukota horachon dandeen kunnin ammo litti qaba osinitti keessa gadisee dandeen olaltani tartiib ofii qaba tartiib ofii tiin deema majechuudha akkuma qorichu qam tartaan jiru kana qoricha kana
odoo kanan kennee fi kara yoo dhufnee tasumatti kennine lukkoota kana dhiibbaa godhuu danda'a. Haala kanaan lukkoota kana yoo itti fayyadamne fooyyee yookiin gati qabeessa hojii yookiin nama gammachiisuuf nama onnachiisu hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Amma haala lukkuu itti kennuu dandeenyu kana yookiin itti nyaachiftan kan agarsiisu dandeettu? Danda'ama tola. Amma akkana gooneetiin kiiloogiraam qara kun ka qarama sirriitti beekamu kiiloogiraam tokko oliin fuudhu tokko gadilleen fuudhu amma lukkoota kana nyaata fakkeenyaaf ganama yookiin ka guyyaa kenninuu fi as keessaa fudhanna nyaanni ka qara qophaa'eeru jenne kana fudhanneetiin booda fudhanneetiin mana lukkuu seenuu fi dura qoricha yookiin lubbu qabeeyyii jaan argan hin argine nurra asitti hambisu jechuudha. Akkana tuqanna akkana yoo goone rammoonni yookiin nooliin sanii lukkoo sarratti dhiibbaa yookiin fayyaa dhiibbaa irra geessan asirratti hafu amma lukkootatti seenutti jirra. Amma fudhannee kan kiiloo haga barbaachisu adda barbaachisu fudhanne kana lukkoota kanaaf kan hin barbaachise jennee qara madaallee jiru sana akkaataa kana lukkoota kanaaf kennina jechuudha. Kanarratti nyaatanii bakka isaa irra nyaatanillee bakka yookiin seeraan qophaa'e ka yookiin xuriin balfaan adda addaa xurii irratti yookiin irratti argamne kan bishaan irratti dhugani bishaan kun gadi dhangala'u garmalee kanas hin guutu asuma irratti hamma isiin dhudduun eda'aaf jechuudha. As keessatti kaawwata as keessa ammoo yoo isiin unte ammallee hagam haga takka itti eda'aaf asuma keessaa dhuddi irra garagalee hin jigu. Waa hedduu nu ibsitaniittanii lukkuudha takkaa fi nyaanni isaan barbaachisu kana jettanii akkasumas nyaata lukkoota kanaaf akkaataa itti kennamullee nu mul'istaniittan. Amma asirratti faayidaa lukkuu kanarraa argattan nu ibsuu dandeettu? Hin ibsuu danda'a. Maal lukkoonni kun dura immoo lukkoota kana jalqabu itti karoorfadheeti. Karoorfadheeti lukkuun kun faayidaa naaf kenna jeetiin waan itti yaade jechuudha. Lukkoota kana ka jalqabe haga amma baatii torbaa ta'ee jira. Baatii torbaa kana keessatti lukkoonni kun haga lakkoofsa ofiitiin buuphaa guyya guyyaan hin buusanii nyaata gahaa waan qabanii fi ji'a amma baatii torbaa kana keessatti bu'aa gaarii argadhee jira. Fakkeenyaaf inni kun ji'a qonnaati. Qarshii lukkoota irraa argadhe saniin waan akka xaa'ullee baay'ee bitadhee jira. Qonna waan na barbaachisu seeraan qotadheetiin jira. Haalli qilleensaa faalamu malee waan baay'ee yookiin itti fayyadamee jira. Akkasumallee ammoo qarshiillee hamma ta'ee yookiin kaa'atheetiin qarshii sanillee deebi'eetiin kan biraallee itti hidhadheetiin akka qotee bulaa tokkootiitti yookiin saa horii qaburraa itti dabaleetiin aadaa hojiin kun faayidaa qaba ka jedhu na hubannaa gaarii argadheetan amma gara yookiinnaan babal'isiitti deemaa jira. Akkasumas amma gama faayidaa lukkuun kun guyyaan kellee hagam buusa yookiin buuphaa hagam buusa ka jedhu lukkoota 40 kana horadhe keessatti haga 35 akkasitti hin deemani. Garuu nuyi giddu galeessa goone 30 yoo qaban lukkuun 30 kun buuphaan takkaatiin birri 8 gurguru taate guyyaatti gara qarshii yoo jijjiirre gara qarshii 90 akkana arganna jechuudha. 90 arganne ji'atti ammoo hagam arganna yoo jenne kana waa waliinis beekuu dandeenyu. Obbo Geetachoo ganamarraa jalqabdanii hanga ammaatiitti waa'ee horsiisa lukkuutiif faayidaa lukkuu waan baay'ee nu ibsaa turtanii amma haga ammaatiitti nu waliin turtanii sa'aatii keessa aarsaa gootan nu waliin turuu keessaniif galatoomaa jedha. Bishaan ulfaadhaanullee maarree wal hordofuu kana waliin jiraachuu kana wal jajjabeessuu kana akka nurraan cinne akka dhufaa nu ilaaltan jenna isinillee waan dhuftaniitiin kana nu ilaaltanii daawwataniif baay'ee galatoomaa jenna nagaan nu galaashi.